Du'aa imanaa godhaa. Harka namaa bu'ee jira. Harka namaa bu'ee jira. Garuu ammoo online irraa kana galchu taanaan anuu torbaanitti deebi'a. Baate wayaadha baate uy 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 innaa lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun uy uy. Haati faaxee yoo daabboo qabaatte ani warabbal ka'aba wallaahi wallaahi qullaan qullaa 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 akka rabbi na kallaqetti paantii maleen isinii dhufa oromoo haati faaxee yoo isiin daabboo qabaatte warabbal ka'aba paantii malee yaala paanti nama maxallaachuu yaala paantii malee paantii maleen isinii dhufa isinii galee ani warabbal ka'aba wallaahi wallaahi na caqasaa sirriitti warri dhalaa qeexxan, warri dhalaa irraa dubbattan, warri dhalaa xiqqeessitan kara jaalalaatiin dhufnaan naataachuu afar dimee tiblaa alilam. Haati keessan nagaa na teessu. Biyyee nyaadhaa, sumuxee nyaadhaa. Rabbi daabboo keessan haa baasu. Kalaas waan feete Namaan dawwaltu ka viidiyoo irraa waraaban jettanii isin haasoftan dhiisiiti. Viidiyoonuu namaan dawwaltu. Dhageessanii namni cinqatii mataa ofii rakkinna mataa ofii godhachuu danda'a. Okay, har'a akkana jettan gaafa boru isiin heerumte maal godhuu deemtan? Boru gaafa ani si asirraa galche maal godhuu deemtanii jedhe. Guyyaa sanillee Abbaa Abdallaa jala ciisu jirti jalaa kaaseettanii konkoota. So kanaaf haati faaxee akka isin baantanii miti akka isin seetanii miti nama gaarii nama of eegu nama maqaa ofii eegu nama maqaa abbaa ofii eegu gosa ofii eegu so kanaaf wanni viidiyoo illee hin jiru dubbiin akkuma reediin isiniin jedhe namni keessaan nu bilbiltaniillee abbaa Abdallaa maaltu jira jettan dubbiin tama reediin jedhe tana dhugaa rabbi isin Wanni biraa differentiin hin jiru. Dubbiin tama rediin jedhe tana. Rediin ganamaa galgala quba wal qabna dubbiin tanuma wallahi. Waa viidiyoo maal maal jettan sun kijiba rabbiin uffee rabbiin jibbe. Waanuma hin fakkaanne ani isinitti hime bar viidiyoon osoo jiraatte amma nama mana nama mana nama hundaa keessa jirti sila maa wal sobuu hin barbaachisu bar Viidiyoon namaa gadi ba'ee namni dhoysee namaa ka'a. Maasha Allah. Eh? Zabana akkanaa kana keessatti. Duruu teelegiraamni banatamee eh? gadi qabamee Maaltu jala gahe? maal jettan? Viidiyoon maanu yoo bahe Eh, samboon daqiiqaa takka turu addunyaa wal ka'uudhaaf. Addunyaa daqiiqaa takka siin jee bar abboo nama meeqa argine osoo sattaruuf yaallu ka harkaa gadi baasanii eh, wannoo jedhan. Waan akkana akkanaatu jira. Viidiyoon waanuma hin fakkaannellee xiqqoo waan fakkaatu osoo ila amma hin doorsisanii maali viidiyoo dhoysaa wayii alaa qabdii yoo sodattanii bareedda bar kuloo ka jettan santu na kolfisiisan kuloo bariin qabdi osoo jedhanii namni koonfiyuus ta'a qabaadhetti yoom wagannuu ba'a minaamin jettee heeydaa beektaa kuloo ka jedhame santu na ajaa'ibe kunoo kana viidiyoo 100 eeggan jedhii viidiyoo isii arguuf amata 100 eeggan insha Allah. Ay, amata dhibbaa zalaalamii isaanitti waan akkasii arguuf hin taane. Rabbiin immoo Haadha faatee arguuf haxxishoo haadha faatee arguuf amata 100 eeddan kanaaf rabbi keeyrii haa godhu Abbaa kuunno Abdallah, salaamu alaikum. waalaikum salaam. Alaikum salaam. Hin qoosinaa waan kana Redii fi Abdii Muktaar keessattuu isintu waan kanatti kala'aa isintu waan kanatti dhiyaataa waan kana ajandaa biraatti fuudhanii namni waan biraa waliin jedhee lubbuun namaallee sababa kana baati micattuu rakkoo isii namni bira taa'ee hubatuu fi waan ta'e kana guutuu namni harkaa namni beeku namni isiillee argu isini ammoo akkuma ati reef jette akkuma amma reediin jedhe osoo xiqqoma qaccema waan san argatanii yoona miidiyaa kanaa miti miidiyaa biraayyuu namni qaata appii wayiitu uumee irratti gadhiise Homa harkaa hin qabne namni as gubbaa ajandaa oofataa jira malee jaalala haadha faaxee namni dhoysaafii jiru hin jiru. Dubbiin ammoo isin lamaan qabdi. Influentially nama dhiibbaa uumuu danda'u isini akkana baatanii irraa dubbachuun gahee keessanii galatoomaa micayyoo tana baraaraa. Nama baraaruun gaariidha. Dubartiidha. Maa bakka kanuma warra inni biraan jiru maal baraara waa meeshaan isin fiddan tana ta isii tana inni watti agarsiifna. Hin jirti. Amma isin lamaan yoo irraa dubbattan dubbiin hin gabaabatti. Isin lamaantu keessaan fudhatama qaba. Abbaan Abdallaallee kun Mombaasaa taa'ee wanni nutti haasa'u maayyuu miti qurxummii ofii haa naggaatatu. Uummanni Oromoo Isin akka lamaan yoo rabbi dubbattan kana wanni barbaada beekta. Abbaan Abdallaa saree abbaa Abdallaa jaartii siidhaaf na dhoowwita. Deem jaartii maal fuutaa miti ati. Jaartii taanu dingata fuute kijiba. Ay, Oromoo. Wata wallahi wata xiqqoodha. Uummanni miidiyaa kun maal barbaada beekta? Laa laa laa. nu isin nu finne sana isiillee teessan fide wal bira qabnee laala. Kana jechuu malee muu namne bar. Laala adda nuu baasaa jechuudha. Yes. Wasa Yaa kanuma. bakka abbaan Abdallaa dhufanii ilaalanii adda isinii haa baasanii. Wanti mucattii ashaaraa qabdi nu biyyattu fudhatama dhorkina yoo akkas iyyuu ta'e Tikkeetti ashaaraa fudhadhu qabdi. kootta abbaa Abdallaa. Asanatu dhaqee wajja isinii baasa sanii. Laa waliin fakkaattu yookaan wal fakkaatti isinii haa jedhu. Maal jenna reetu uummatuma kana mee. Waan kana jalaa. Wallahi reediin qoosinaa waan Dhugaa dubbachuuf. Wallahi dhugaan jiru kana nama jecha amma maami. daa'imman maratti mana banatee waan kanarraa haasa. Wanti Daa'imman nama mana tokko baratee waan kanarraa haasaya. Isin lamaan siif Abdii Muktaar waan kana deebii kennaadha. Ulfaadha fayyaa ta'a. Kanine kanine barkanuma wanni biraa yoo kana amanuu Wanti kana dadhaban. caalee kennamullee hin jiru. Of course namni amanu amanaa mucayyoo hin amanamtillee. Ibsi bal'aan amma isin kennitan kun gahaadha nama gurra qabuuf. Yaa wallahi maa wanni bira namni tokko bara isinitti mee ani anatu qullaa baafatee raawwatoo viidiyoo isii isin argitan. An Huccuu dhagalgaleen baafadhe. ni yoo woyyooftee ittiin seentee akkasuma. Kanuma bar kanuma amanuu dadhabanii. Nde? Yoo funuunee bar lafa maranii Ani miidiyaa kanarratti namni dhukkubsatee ciisuu illee hin danda'u. Allahu akbar. Baay'ee nama Hussein iyyuu si haa dhukkubu jedheen. Bakka si haa dhukkubu Hussein jennaan hin beeytan gara namni funuune jechuun mataan qafoo ta'a bar nama ani funuuna wayii qaba gisee amma na dhiise malee ijoollummaa keessa funuuna qaba ture gisee haasa'uyyuu mataan na dhukkuba gisee na funuun dhiigan namarraa zeeroo ta'a beeytanii. So waanuma kanaaf malee inshallah biizni rabbi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga gabbaatanii waan jirullee uummataaf ibsitanii. Haadha faadhetti irratti argee bitadhe naan jette. 10,000n bitadhe. Maaliif birrii 10,000 argee kootii akka haadha baatee bitachuu argite? Dhugaa isinitti himaa mula. Dhugaa isinitti himaa. Intala durbaa lama qaba. Jaartii qaba. Rabbi narraa fudhate malee haadha qaba. Obboleettii qaba. Isinitti hin sobu. Isinii galee ይሄ የሀዳ ፋጤ ጉዳይ የፍቅር ጉዳይ ነው። የሎላ ሙሽኪላ ነው። Mushkilaa lolaati. Abbichi sunillee yoo dandeette as jala jirtaa user illee hin taatu qurxii ittiin obboleessa kiyya. Homaa rakkoo hin qabu. Na jaaladhuun giddiin nama hin jaalachiiftu. Ani maqaa keellee hin dha'u. You are my brother. Big respect, big love. Akka dhaamsasitti ani keessallee deemee hedduu nama wajjin tacaqaacaquu hin barbaadu. Bar hin jaaladhu ani tacaqaacaquu namatti yoo dawwalu ምናምን waan giiftii faa kadhachuuf itti dawwale usee diyaasbooranii nama diyaasboora wajjin keessan haasa'uun sodaadha. Isin galee እንትን argu. Bakka yoo kan hin danda'amne siin danda'amne taate, yoo jaartii biyyaa qaqqabaattu taate, bakka jirtu yoo manaa ka qabaattu taate, wanni miskiina jaalala qabsiiftee darartuuf hin jiru obboleessa kiyya. Bakka yeroo dheeraa kijibdee block argata. Ani ebaluu ebaluu siin jedhu suuraa keellee hin baasu. Gaafa siin baafte dubbannaa manguddummallee dubbanne hin beeyta. Dhiyoo kanallee bilbilaan baay'ee wajji haasofne. Tana durallee bilbila isiitti illee gaaf dura walloltan baay'ee haasofne. So ani dhimma jaarsaaf jaartii kana keessallee galuu hin barbaadu. ከቻልክ obboleessoo block argat. Block argat. ካልቻልክ ከቻልክ akka hojii waadaa seentanitti bakka isiin si barbaadetti argamiif dhugaan si jaalattee of ajjeesuu malee jedhaa jirti. Marki jibuun yookiin beera taan achi geettee taan achi keettee taan achi keettee yoo mana xiriisee ka sobaan jirtu taate qaqqabii block godhe allaqee allaqee. Doolaara 10n 1000 naa bittee bakka deemtee bakka biraan otoo mara rakkoon qabu. Sinigalee warri abbaa Abdallaati jetti immoo abbaa Abdallaati miti. Miti. No, wallahi abbaa Abdallaati miti wallahi. Abbaan Abdallaa Keeniyaa jira. Keeniyaa jira abbaan Abdallaa Ameerikaan jiru. Abbaan Abdallaa diyaasbooraa miti abbaa qabeenyati malee. Hundi gosa takka hudduun takkittiidha. Wala dubra ta'e walaa beera ta'e dhoosaan dhoosaadha. Takka wanni haroon hin jirtu. Kanaafuu hudduun haati haatee osoo ganaa dhuftee waan wanti haarawaan qabdu haa dhuftuu hin agarre ammoo barbaadeeti warra akka jiru guutuu keessaan itti dhaqee walla irraa hin dhabe. Kijiba isaanii isaan akka aslii saniif famous ta'an ajaanii yaadanii bara. Asliin itti fayyadamee wanni sun kute zamanni suniif zamanni kun addaa biibii wanni itti beekuu qabdu. Zamanni kun zamana ijji kafinjii kanatti yola namni harkaa fi harkatti fedhu. Si galtee zamana namni kunii fi zamanni sun wallaba. Aslii yeroo san itti fayyadame koondomsaa ofirraa baasee darbe koondomsan hin fayyadamu jette sin baasu sirra ciccitaa biibii. Si galtee akka gaaf duraa asliif hin baraka gartee kunoo asin baas manaa hin bara meeqa keessa ama 5 6 dura 8 dura 7 dura akkas waan akkasii takka. Jechuu ture san muudii saniin deemee feemasa watte. Wallaahi namaa fi nama wal qabsi namaa fi nama walitti diruu wal gosaan wal tumsiisuu hudduun hin feemasaa faashinni isaa dabree waa hundi faashina qaba. Sammuu teetiin dandeettii rabbi sii kan hoo qabaatte saniin as bahi ta birootiin. Saniin as bahi jijjiiramaa deem bakkaati akka namni tokko feemasitti feemastu hin feemastu hin feemastu. Sanuyyuu saniyyuu laakkuullee dhugaa rabbi isaa dubbisu ganaalleedha. Hudduun dhalaa takka anteenaa qabdi dhaggeeffadhu. Hudduun lama dhalaa lama uumama lama wal labdi. Takka anteenaa qabdi takka anteenaa muratte maa salaama. Hundi wal fakkaatti. Eso akka isiin jaalalaaf si gowwomte kanaa miti. Zarii zartaate calachitti godhan biyyatti galanii sirritti himaan. An sitti himaan. Isin ijoollee biyyaati walitti dhiyaattan. Ganda. Si gala miti walitti dhiyaattanii sitti himaan. An ammoo seenaan na gaafata siin dhoytuan. Rabbi godhee mucattiin tun waa taanaan hin saaxilamtaa jechuudha. Ee wallaahi. No no no. Gaarii miti. Obboleessi isii jiimii dalaga. Kaagana ka joonsiin ga'u kun Dubaay kana. Kaagana ka ga'u jiimii dalaga. Si fannisa wallaahi. Gara biyya galtuun hin jiru. Kanaaf nama gabaabaa karaan gabaabaan waan ati godhuu qabdu si hima. Tichiraallee akka onnee isii bante kanaan onneen isii siif banaadha keessa seenii rafi. Si galee miti. Ani jibbaa keessaa lamaanuu qabu. Dandeettii qabdaa. Akkuma duraan banteen onneen isii siif banaadha keessa seenii rafi. Dubartiin waan si jaalattuuf uf ajjeesa jetti. Si galee miti. Hin dandeettu. Biloo godhi. Rabbii ofiititti haftu homaa rakkoon qabu. Hin dandeettumi? Yoo hin dandeenye TikTokii, Messenger, everything block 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 godhi miliqi jedha. Miliq. Ilmooyyuu irratti facaasee miliqa namni. Ilmoo walitti hin qabdan, nikaa walirraa hin qabdan, maal walitti hin qabdan, waa takka walitti hin qabdan, wanni isin walitti qabdan bakka wajjin yeroo dheeraa wajjin haasoftan badhoo fi rakkoo waliin maratan hallaqee wal abdattan warra akka nama wal barsiisuu minaa.